Ashama harkafuun akkam jirtu daawwattoota keenya. Kun ETV Afaan Oromooti. ETV'n Afaan Oromoo mariisaa kan guyyaa har'aatiin gocha biyya diiguu garee shororkeessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay fi garee shororkeessaa shanii irratti kan mari'annu ta'a. Marii kanaaf hayyuun saayinsii siyaasaa obbo Shimallis Haayiluu fi gaazexeessaa beekamaan fi akkasumas barreessaan kitaabota torbaa gaazexeessaa Hubisheet Taayyee nu biratti argamu. Mariisaa kan isin wajjin turamuun Haayiluu miidhagsaati. Hanga xumura marii keenyatti nu faana turan affeerraa keenya. Hayyee keessummoota keenya waamicha keenya kabajtanii waan asitti argamtaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha. Hayyee akkuma kaasaa ture ijoon marii keenya kan guyyaa har'aa gocha biyya diiguu gareewwan shororkeessitoota lamaaniiti. Akkuma beekamu gareen shororkeessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay gocha gara hammeenyaa raayyaa ittisa biyyaa ajaja kaabaa irratti erga fudhatee waggaan tokko guutee jira. Ergasii asis gara naannoo Affaar gara naannoo Amaaraa weeraruudhaanii lammiilee nagaa ajjeesee jira, loon ajjeesee jira, maasaa irraa sabilii gahee haameeti saamee jira. Gochi gara hammeenyaa inni hin goone hin jiru. Ammallee kallattii wallootiin weeraranii taasisaa jiru inuma beektu. Gochi akkanaa kuni Itoophiyaadhaaf hammam tokko yaaddoo ta'ee jiraachuu fi jiraachuu dhiisuu irratti jechuudha. Mee obbo Shimallis siin ka'a. Galatooma akkuma ati kaasuuf yaalte haalli amma jiru gareen wayyaanii shororkeessummaa guddaa biyyattii irratti goola guddaa biyyattii irratti buusee jira. Kanamaaf godha biyyattis garamitti fudhatee deema kan jedhu sirriitti ilaaluun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Qaamni ijaarame tokko dhaaba siyaasaatiin haa ta'u shororkeessummaan haa ta'u bifa fedheen hoggaa ijaaramu mul'ata mataasaa qaba, kaayyoo mataasaa qaba, sagantaa mataasaa qaba. Sagantaa kaayyoo mul'anni kun kan barreeffamus ta'uu danda'a, barreeffame dhiisee bifa dhuskaatiin alla fakkaattuu qaba jechuudha. Kanaafuu garee kana ilaalle mul'anni isaa sagantaan inni qabu, kaayyoon inni qabu jalqabumaa qabee biyya Itoophiyaa jedhamtu wajjin walitti hidhatan qabu yookaan immoo faallaa walitti ture jechuudha. Maaliif gareen kun haalli inni itti ijaarame jalqaba isaatirraa qabnee ilaalle maqaa bilisa baasaa uummata Tigraayin dargaggoonni Tigraay gara adeemanu malee falmiidhaaf fayyadaman malee adeemsa keessa waan kana jijjiiruun gareen murtaa'e kaayyoo ganamaa bilisummaa mirga ofiin bulchuu uummata Tigraay jallisuun garee ofii uumanii garee aangoo biyya kana goolanii olaantummaa siyaasaa diinagdee uumuudhaan biyya kana yeroo dheeraadhaaf goolanii jiraachuudha. Kanaafuu gareen kun kaayyoon isaa ittiin as ba'e waggoota 40 darban kana kaayyoon sagantaa fi mul'anni inni qabu guutumaan guututti biyya Itoophiyaa jedhamtu dantaa uummata Itoophiyaa bal'aa wajjin wal faalleessaa jechuudha. Murni muraasni biyya kana diinagdee siyaasa harkattoo qabata biyya Itoophiyaa jedhamu wal ta'uu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu jalqabuma ijaarsa masaatirraa qabee biyya Itoophiyaa jedhamtu hoo danda'anii isaan seentariirra ta'an biyya dadhabduu harka isaaniitti galtee biyyoota addunyaa Itoophiyaan dadhabduu akka taate yookaan immoo biyya laaffattuu taatee akka turtu barbaadan wajjin waliin ta'uudhaan biyyoota dantaa addaa Itoophiyaa irraa qaban wajjin waliin ta'uudhaan biyya dadhabduu qabatanii siyaasaa fi diinagdee ishii goolanii jiraachuu. Sunoo ta'uu baate immoo biyya san jijjigsuudhaan ammas jijjigsuu biyya sanii keessatti fedhii hin qaban jiru. Biyyoonni fedhii qaban jiru. Maaliif biyyoonni garaagaraa fedhii mataa isaanii qabu waan ta'eef dantaa Itoophiyaa irra biyyoonni qaban hedduu jiru waan ta'eef amma isaa wajjin ta'uudhaan hoo danda'an ofiitti sochoosu hoo dadhaban immoo biyya kana goolaatii diinagdee biyya kanaa siyaasa biyya kanaa eksploot gochuudhaan akka maxxantuutti irratti hirkachuudhaan dhiiga uummata kanaa dhugaatii jiraachuudha jechuudha. Kanaafuu mul'ata ifatti barreessan tokko tokko fi baay'inaan garuu dhoskaatti lafa kaatan caaseffama isaanii sagantaa isaaniitiin kan wal faalleessu waan ta'eef jalqabumaa qabee amma itti fufee jechuudha. Kanaaf waggoota 30 darbaniif bifa ammas hin jedheen biyyoota alaa uummata biyya kanaa keessaa warra maxxantummaadhaan namoota siyaasaa maxxantummaadhaan uummata kana gooluu danda'an sabaaf sablammii garaagaraa keessaa ijaarrachuudhaan ofitti harkisuudhaan biyya kana waggoota 30 oliif goolanii turanii san hin dandeenye
dargaggoonni ijaarame kun ta'uu qabanii mootummaa giddu galeessa irraa isaan ari'aniiru. Sagantaa isa lamaffaatti ce'anii jechuudha. Dadhabsanii tursiisuun eegan danda'amne biyya kana jeeqne uummattoota biyya kanaa jeequudhaan qabeenya biyya kanaa humnoota alaa dantaa addaa Itoophiyaa irraa qaban wajjin ta'uudhaan biyya kana goollee honuun hin taane akka isaanis hin taanetti diignee diigumsa keessa immoo wanta barbaachisu funaannanii jiraanna kan jedhu waan ta'eef kaayyoon isaanii akka kootti biyya Itoophiyaa jedhamtu kanaa fi fedhii dimokiraasii bulchiinsa uummataa biyya kanaa wajjin wal faallessaa jechuudha. Kanaafuu sodaadha sodaa guddaadha jechuudha. Obbo Bisheet asirratti wanti dabaltan keessaayyuu akkuma dura kaasaa ture kallattiiwwan adda addaatiin badiin murni kun biyya kanarraan hin geenne hin jiru. Isinillee gara waggaa 8 natti fakkaata mana hidhaa keessa qaama kanaan hidhamtanii kan turtanii hammam tokko yaaddoo ta'ee jiraachuu fi jiraachuu dhiisuu biyya kanarratti. Wayyaaneen ka shiraan dhalateeti kan guddate akkuma beektanitti bara 1966tti jijjiiramni biyya kanatti yeroo dhufu waggaa tokko illee hin turre gara bosonaatti yeroo deeman jechaadha. Bosonatti galanis summii jibbinsaadha harcasaa kan turan jechaadha. Aangoo mootummaa qabanii dhuunfatan immoo waggaa 27 keessatti uummata qoqqooduu jumlaadhaan ajjeesuu kaan immoo biyya baasuu keessattuu uummata Oromoo afaan mana hidhaan afaan Oromoo jedhamaa ture. Baay'een isaanii mana hidhaatti kan turan akkas ture jechaadha. Suni ka waggaa 27 keessatti kan turedha. Ture amma kuni jiramni kun akka biyyaatti yeroo dhufe immoo waggoota darban 3 olaallee uummanni eenyummaa isaatiin bittinnoo buqqaa'u ajjeefamuu kana hundaatti isaan wannoon isaanii kaayyoon isaanii akkas ture biyya diguu hanga wannootti akka jahannamitti seenillee biyya tana hin bittinneessina jedhu propaagandaa harcasuu akkas waan ta'eef kaayyoon isaanii maal akka ta'e ifaadha jechuudha. Murni saamtota TPLF kun Itoophiyaa hadheeffatee jibbaadha kan jedhamu. Hadheeffatee jibbuun isaa kan ittiin calaqqisu tokko ummata ni morminaaf yookaan ni dhaabbannaaf jedhan naannoo ni dhaabbannaaf jedhan to'atanii bulchuun akkuma jirutti ta'eeti biyya biraa dhaqanii ammoo diiguuf yaaluun ammoo kun jibba caalu jedhee yaada. Biyya kana biyya Itoophiyaa diiguudhaaf akkuma amma gaazexeessaa Bisheet kaasaa turanii gahaannama illee taanu seenneeti biyya kana ni diigna jedhaniiti haasaa akkan turanii jibbi hammas kun eessaa dhufe jettume obbo Shimallis. Akkuma dura kaase jarri kun kaayyoo mataa isaanii qabu. Biyyi Itoophiyaa jedhamtu jabaattee ijaaramte dimokiraasiin biyya kana keessa jiraate dinagdeen haqaa biyya kana keessatti diriire murni kun waan amma barbaadan kanaan argatan jechuudha. Kanaafuu dantaa biyya Itoophiyaa jedhamtu wajjiniin wal dhiitu qabu kaayyoo kana qabu. Maaliif ija siyaasatiin olaallee murni kun sirni siyaasa uummataa biyya kana keessatti diriire waan amma argachaa turan amma argachuuf barbaadan kanan argatan jechuudha. Naannuma Tigraay keessatti namni uummata Tigraay bulchuuf malu nama biraa ta'uu danda'a. Isaanirra nama fooyya'aa fedhii uummata Tigraay wal qixa bulchu jiraachuu danda'a. Kanaafuu dantaan biyyi kun akka biyyaatti seeraan hoo ijaaramte dantaa fi kaayyoo isaaniitiin guutumaa wal dhiita jechuudha. Kana biratti maaliin dabalatee jarri kun kaayyoon siyaasaa isaanii adeemsi siyaasa isaanii siyaasa uummataa hagan taanetti siyaasa miiraa siyaasa jibbinsaa keessa galan jechuudha. Kanaaf dantaan isaanii hamma eegametti biyya kana waggaa bulchan maqaa Itoophiyaatiin bulchaa turan dippiloomatii keessa turan waggaa dantaa isaaniitti wal dhiite garuu biyya kana bittinneessu. Kanaafiyyuu wanti isaanii guddaan fedhii dinagdee hawaasummaa isaanii guutuudha malee dhimma biyyaa miti dhimma uummataallee miti. Uummata Tigraay asitti waggaa bulchaa turan uummata Tigraayis akkuma uummata kana adda qoodanii bifa garaagaraatiin hidhanii uummanni Tigraay biyya kanarraa akka adda ba'u godhanii har'a itti fayyadamaa hin jiran uummata biyya kanaatirraa adda akka ba'u dinagdee fi hawaasummaa isaatiin odoon jabaatiin garuu uummata biyya kanaatirraa adda akka ta'etti lafa kaa'anii har'a immoo addunyaarraa adda isa baasanii addunyaan maal keessa akka jirtu hin beeku. Uummanni Itoophiyaa maal keessa akka jiru hin beeku ukkaanfameen ta'a. Kanaafuu jarri kun dantaa uummata Tigraayis ta'e dantaa Itoophiyaatiin wal faalleessu
an dhuunfaa isaanii qabu jechuudha. Kanaaf addeeffatanii biyya Itoophiyaa jedhamtu kan jibban. Maaliif dantaan isaanii faallaa biyya Itoophiyaa, dimokiraasii Itoophiyaa, misooma Itoophiyaa waliigalaa. Misooma walqixxummaa irratti hundaa'e waliigalaatiin wal faallessa waan ta'eef addeeffatanii jibbu jechuudha. Ka'umsi isaanii walaallee addee bilisa baasaa uummata Tigraay jedhanii ka'anii sun rakkoo hin qabu. Qabsoon isaanii garuu hoggootaan isaanii bosonarraa yeroo dhufan akka wannootti fakkeenyaaf Xaaliyaan biyya tana yeroo biitu hoggaashaniif uummata qoqqodaa ture. Biyya kan kootee jedhaniitiin yaadan jechaadha. Isaanis amma biyya keenya jedhaniitiin yaadan. Akkas taanaan hoggootaan 27 darban keessatti baay'een isa maaliif hidhuu, maaliif bittinneessu, maaliif biyya baasu jennee saamicha irra turanii akka wannootti amma miteekii walaallee hunduma isaaniiti riippoortiin isa baankiin addunyaa walaallee hoggootaan 27 keessatti yoo xiqqaatee gara doolaara biliyoona 30 ba'ee turedha. Kun riippoortiidha gara biyya alaatti jechaadha. Kanaafuu isaan biyyattii tana kan barbaadan dantaa ofii isaaniiti waan ta'eef sana gochuuf immoo uummanni tokko ta'uu hin qabu jechaadha. Kanaafuu jijjiiramni yeroo dhufus ka'anitti gara Maqaleetti deeman jechaadha. Asumatti ta'anitti qabsa'uu danda'u akka kaan jechaadha. Innaa faashistii jedhu amma yoo dhageessanii faashistiin mootummaa Itoophiyaa faashistiin Abiy jedhu. Isaanii ilaalcha isaanii ilaaltanii akka faashistii Xaaliyaa sani uummata qoqqooduu jibbinsaa facaasuu akkas waan ta'eef kan keenya jedhanii waan hin yaadneef hammeenyaan biyyatti tana jibbu jechaadha. Hin bittinneessine jedhu baay'ee immoo kan ajaa'ibsiisu warri isaan hordofan immoo jiru. Malee propagaandaa isaaniin namni hin dhaga'u jennaan eessatti namni bituu dhabnaan akkas hin taaniyyuu garuu namni dhaga'u immoo karaa isa sooshaal miidiyaa kan jedhamuunis karaa adda addaanis isa wannoonis ministirii miidiyaa irrattis waan akkasii waan jiruuf akkasii kana dantaa isaanii waan dhabaniif ammaallee deebiinis mootummaa akka hin taane sirriitti beeku. Kanaaf amma garaa jabeessaniiti biyya tana irratti kan godhan jedhee yaada. Akkuma isin kaasaa turtan amma qoqqooduu irratti sabaaf sablammoota biyya kana hunda isaanii qoqqooduu irratti kan beekaman ta'us irratti xiyyeeffatanii kan irratti hojjetaa turan waggoota 27 olaantummaadhaan biyya kana bitaa gurguraa turanitti keessayyuu saba Oromoo fi saba Amaaraa walitti buusu. Jireenyi isaanii kana hundaa'u saboota lamaan kanneen yoo walitti buufne qofaadha jedhaniitti bifa yeroo dheeraaf hojjetaa turan waan ta'eef maaliif saboota lamaan kanneen irratti xiyyeeffatu keessayyuu qoqqoodomiinsa faashistiin gochaa ture kana. Lakkoofsaan ilaallee uummanni Oromoo fi uummanni Amaaraa yaa'u baay'inni qaba jechaadha biyya kana keessatti. Karaa siyaasaatiinis yoo ilaallee hoggootaan bara dheeraaf tokko ta'e kan jiraate akka jedhamutti miti. Rakkoon hin jiru uummata keessatti rakkoon hin jiru. Akka gara siyaasaatti deemeetu waan baay'ee jechuu dandeenya. Akka uummatatti garuu tokko ta'eeti kan jiraate. Gara dubaatti deebineeti yoo ilaallee gara 2008 deemnee isa Oromaaraa kan jedhamu ijaaramee ture. Kana jechuuf uummanni Oromoo fi uummanni Amaaraa tokko ta'eeti isa hoggotaan 27 keessatti jedhama kan ture. Jigseet nuyi tokkodha jedheet abiddaaf cidii jedhanii turan. Kaan deemeeti gara wannootti Baardaar deemeeti xaanaa keenyaa kan jedhamu sana jechaadha. Xaanaa keenyaadha jedheet waan baay'ee godhe. Uummanni Amaaraas naannoo Gondar irratti magaalaa Gondar irratti ilaaltanii digni Oromoo dhiga kooteedhaniit yeroo san yoo yaadannee uummanni Oromoo jumladhaan ni ajjeefamaa ture. Kanaaf akkas godhan suuniidha amma jijjiirama guddaan kan fide sani. Uummanni lamaan kun tokko waan ta'eef kan jijjiiramni kun kan Amaaraa fi kan Oromoo qofaa miti. Akka biyyatti kan dhufedha. Karaa irratti isa kasala gurgurtee kan bulchullee hirmaatteetti sirriitti deemneeti ilaalle jechaadha. Kan kooti kan jedhamu jiru garuu sirriitti immoo eenyutu hojjete qeerroon maal hojjechaa ture safaannoo kan jedhamu yoo jennee harka guddaa fudhachuu danda'u. Kanaafuu isaan lamaan kun tokko yeroo ta'an maal akka ta'u beeku. Ammas san irratti hojjechaa kan turu. Fakkeenyaaf Oromiyaa keessatti maaliif uummanni sabni Amaaraa akka ajjeefamu godhu jechaadha. Eenyutu godha kan jedhamu beekamaadha. Hoggootaan 100 san caalaa walumaan kan jiraatedha.
miti. Amma maaltu dhufeeti waggoottan darban sadii keessatti maaltiiti kana kan ta'u. Ogaan irratti maal akka ta'e beekna gara miliyoonaa tokko uummatni Oromoo yeroo bahu Sumaalee fi Oromoon beekamaadha. Kuush uummata tokkodha yoo ilaalle jechaadha. Sana kan sodaatan akkas gochaa ture jechaadha. Sumaaleenis yoo ilaalle lakkoofsaan afuraffaa akkas natti fakkaata. Isaan lakkoofsaanis guddaa kan ta'e siyaasnis ciminaan hojjetanis biyya kana jijjiirama kana kan fidani isaan waan ta'aniif keessattuu uummata Amaaraa fi uummata Oromoo irratti halkaniif guyyaa irratti hojjetanis ammallee propaagandaa kan facaasan kan irrattinna rakkoo sana beekuun furmaataa fi harkaa tokko waan ta'eef sanirratti hojjetamuu qaba jechaadha kan akkasitti fakkaata. Mee obbo Shimallis keessayyuu akkaataa isaan sabaaf sablammoota biyya kana qoqqoodanii akka isaanii tolutti tolfataa turan kanarratti keessayyuu Oromoo fi Amaara walitti buusuudhaan shira isaan dalagaa turan kanarratti wanti dabaltayyuu jiraatte. Akkan dura kaase qaamni tokko akka dhaabbatti yeroo ijaaramu instrument waan jedhu waan ittiin kaayyoo isaa galmaan gaatu garagaraa fayyadama. Gareen kun uummata kan uummata Oromoo bal'aa kan uummata Amaaraas ta'e sabaaf sablammii biyya kanaa jiran gama sirriin siyaasaan mobilaayiz godhee of duuba hiriirsee bulchuu hin danda'u. Kanaafuu tooftaa mataasaa tooftaa siyaasaa mataasaa qindeessuu qaba jechuudha. Isa keessaa tooftaa guddaan uummata biyya kanaa rakkoo dimokiraasii qabu uummanni biyya kanaa yeroo isaan ba'an rakkoo dinagdee ture biyya kana rakkoo san walitti hidhuun akkamittiin uummata kana qoqqoodee bulcha kan jedhu qoqqoodanii bulchuu instrumentii yeroo dheeraa ture. Instrumentiin kun warri kolonaayizaroon biyyoonni garaagaraa qaama biyya biraa dhaqan uummata bal'aa bulchuudhaaf uummanni biicuun yeroo deeman yeroo garaagaraa kana fayyadamaa turanii tooftaa san fayyadaman jechuudha. Akkamitti uummata kana qoqqoodnee tokko tokko irratti kaasnee tokko tokko akka eegu nutti adoonnuun wal akka lolaa oolan akkamitti goonadha. Kana keessaa xiyyeeffannoo isaanii uummata Oromoo fi Amaaraa irratti ta'uun namni siyaasa hordofu kun ifa sanuma gochuu san qaba. Maaliif uummanni kun uummanni Oromoo uummata giddu galeessa jiru biyyi kun ani irratti ijaaramte uummata Oromoo irratti giddu galeessi ishee uummata Oromooti riisorsiin biyya kanaa as jira. Kanaafuu uummata Oromoo tooftaa garaagaraatiin biizii goote akka inni mootummaa irratti hin kaane hongoon guyyaa tokko Finfinnee buluun akka hin danda'amne qeerroon isaanitti agarsiise jechuudha. Kanaafuu uummata Oromoo tiif rakkoo barbaaduun barbaachisaa ture. Rakkoo san uummata Amaaraa wajjin walitti buusudha. Manni Amaaraas ijaarsa biyya kanaa keessatti guddaa qabu uummata bal'aadha. Kanaafuu uummanni Oromoo fi uummanni Amaaraa biyya kanarratti hoo xiqqaate waa'ee biyya kanaa biyyi kun tokko nuuf ilmaan biyya tokkooti biyyi tuni lolachuuf walqixa jedhee akka hin amanne walitti buusuu qaba jechuudha. Jarri kun amannaan kuni akkuma siyaasa addunyaati. Siyaasa addunyaa irratti uummanni maajoriitii ta'e guddaan uummata kaan ofitti hammatee bulchaa waan ta'eef uummanni Oromoo fi Amaaraa walii galaan biyyi kun nagaa argatti gara dimokiraasii deemti gara dimokiraasii deemna gara nagaatti deemna jarri kun hin badu. Kanaafuu xiyyeeffannoo isaanii uummata kana lama walitti buusu. Inni lammaffaan isaan fayyadaman namni sirriitti beekuu qabu uummanni Oromoo fi uummanni Amaaraa uummata hawaasummaa dheeraa waliin qabudha waliin biyya ijaaraa ture. Haa ta'u malee garuu hayyoota siyaasaa keessa dorgommiin siyaasaa hin jiru. Dorgommiin siyaasaa sun gara wal falmii fi wal jibbaatti akka jijjiiraman isaan godha. Haalifi siyaasni dorgommiidha. Uummanni dhaaba tokko keessatti wal dorgoma dhaaba garaagaraatiin wal dorgoma. Dorgommiin siyaasaa Oromoo fi Amaaraa keessa yeruma dura ture. Inni kun itti fufa ammas har'as jira borus itti fufa. Dorgommiin sun garuu gara jibbiinsaatti gara wal jibbiinsa aayidoloojiitti ol guddateefiin gara biyya irratti akka waliin galle gochuutti ol guddisuudhaaf itti deeme jechuudha. Kanaafuu akkuma amma Wobusheet kaase rakkoo kana sirriitti beekuun barbaachisaadha jechuudha. Hawaasni Oromoo fi Amaaraa akkamitti waliin jiraatu wal dorgommiin siyaasa Oromoo fi Amaaraa keessa jiru akkamitti maneej godhamuu qaba. Duuba wanni itti dabalamu waggaa jiraate akkamitti kontirool goona kan jedhu fireemorkiin bal'aan jiraachuu akka qabudha. Walumaa gala isaa olaallee jarri tooftaa ittiin jiraachuu isaaniiti. Siyaasa sagantaa isaanii ittiin lafarra diriirsan akkuma Wobusheet kaase Somaalee fi Oromoo amantaa aadaa hidda sanyii wal fakkaataa qaban umurii dheeraa waliin turan walitti buusuun uummanni miliyoona rakkataniiru. Uummanni Oromoo fi Amaaraa yeroo dheeraaf biyya kana keessatti waliin waraanaa akka siyaasaatti dhaaba siyaasaatti akka hawaasummaatti garuu waliin amantaa gurguddaa hirmaatee wal fuudhee waliin jiraachaa ture akka diina walitti akka walaan diina dhaabbata ammallee chaalenji gochaa jiru baay'ee Amaaraa fi Oromoon waliif diina dhaabbata akka ta'anitti akka ilaalamu falaasama diriirsee
bifa barnootaatiin gadhiisanii sagantaa siyaasaatiin miidiyaadhaan dabarsuudhaan sagantaa isaanii yookaan immoo kaayyoo isaanii galmaan ga'uuf deeman jechuudha. Kanaafuu instrumentii yookaan immoo meeshaa ittiin kaayyoo isaanii galmaan ga'atan. Gareen shororkeessaa fi saamtotaa kuni kanaan dura jechuudha bara 1983 biyya kana yommuu galu hojiin jalqabaa isaan hojjetanii raayyaa ittisa biyyaa diiguudha kan ture. Akkuma yaadattanii waggaa har'aa raayyaa ittisa biyyaa ajaja kaabaa irratti gocha suukanneessaa akkasii fudhatanii turanii ammallee bifuma wal fakkaataadhaan kallattiiwwan adda addaatiin taasisaa kan jiran jechuudha. Kana qofaa miti dhaabbilee Itoophiyaan nan qaba jettee ittiin boontu madda sabboonummaa biyya kanaa kan ta'an fakkeenyaaf daandii qilleensa Itoophiyaa irratti kanneen biroo irratti dhaabbilee jabaa ta'an irratti propaagandaa adda addaati taasisaa kan turanii dhaabbilee akka raayyaa ittisa biyyaa daandii qilleensaa kanneen maaliif irratti fuulleffatanii wanta jedhullee osoo namni beeke. Akkuma kaasne kaa'amma adeemsa kaayyoo sagantaa isaanii galmaan ga'uuf caasaa isaanii indiriirsu caasaa sagantaa san galmaan ga'u caasaa kana mormuu danda'u caasaa kanaan wal faallessuu danda'u diiguun kaayyoo isaanii dirqama ture. Humna raayyaa ittisa biyyaa biyya keenya ilaaltanii akkuma beekamu bara Adawaa irratti Itoophiyaanonni Xaaliyaanii mo'an waggaa 40 booda of gurmeessanii deebi'anii Xaaliyaanonni waggaa 40 booda of gurmeessanii deebi'anii waggaa 5 biyya kana goolan. San booda hooggantoonni Itoophiyaa as deebi'an biyya bifa haaraan ijaaruu waggaa jalqaban akka foreign policy principle waan jedhamu biyya alaatti walitti dhufeenya biyya alaa keenya tokkoffaan irratti hundaa'uudhaan lafa kaa'ame humna raayyaa ittisaa cimaa ijaarrachuu. Maaliif sanirraa kan baratame uummanni Xaaliyaanii ari'ee waggaa 40 booda maaliif mo'ame yennee ilaalle raayyaa ittisaa biyyoolessaa an uummata kana bakka bu'u ijaaruu dhabuudha kan jedhu biyya ijaaruu akkuma tikaas Itoophiyaan Airlines manneen barnoota waan kan kana kaa'ame waliigaltee gurguddaa gaggeeffamaa ture. Na yaadadha waliigaltee kana Ameerikaa bira deemee ayyama pirezidaantii Ameerikaa amansiisee wantoota gargaarsa gurguddaa wancha kana ijaaruudhaaf fuudhee kan dhufe Ilmaa Dheeressaa turanii yeroo isaan state ministeerii turanii wantoota diiteelii barreessanii dhaqan Itoophiyaan rakkoon Itoophiyaa humna ishiin qabdu jedhanii san keessa wantoonni gurguddaa yeroo san ijaaraman akka biyyoolessaatti state institution jedhamanii airlines defense force waan jennu kan. Kanaafuu warri kun at least adeemsa ijaarsa biyyaa Itoophiyaa hin dhumne waliigalteen biyyoolessaa hin jiran jedhamu kana keessatti warra jajjabeessuu danda'an warra biyya bakka bu'uu danda'an humni waraanaa waliigaltee biyyoolessaa keessa qaama tokko isatu nu eegaa namoonni siyaasa waliigaluu dadhabame isatu badda baasa. Kanaafuu etiksiin hoggas ittiin ijaaraman haga tokko naamusa militaarii yookaan immoo humna waraanaa cimaa qabu. Rakkoon siyaasaa fi dinagdee biyya kanaa akkuma jirutti ta'ee garuu biyyummaa waa'ee biyyoolessaa adeemsa biyyoolessaa garee tokko eeguu osoo hin taane biyya eeguu waan jedhullee keessa isaanii jira. Kanaafuu gareen kun yoo baan hin taane tootaaliin banne gareen sun biyya kana gooluu hin danda'u jechuudha. Itti fufuu hin danda'u sodaa isaaniiti. Kanaafuu tarkaanfii duraa isaarratti fudhatan. Ittuma fufaa jechuudha. Ayi kan waan jennu wanni biyya kana walitti ceenu godhee tursiisuu danda'an. Hunda irratti hojjechuun kaayyuma isaaniiti. Kaayyoo irratti nanaasee jalqabataniif. Kaayyoo isaanii beennaan wantoota kana fudhachuu isaanii tarkaanfii akkasii fudhachuu isaanii namanne gochuudha qaba. Humna waraanaa balleessuu itti fufsiisee wanta airlines kana fakkaatan an danda'aman akka isaanii ta'utti caasessuu irra deebi'anii. Kan hin danda'amne barbadeessu. Airlines yoo laaltan hoogganaa kan turan Obbo Girmaan Hasaa turan. Baan godhan tootaalii keessa baasan nama ari'anii turan. Garuu birri qarshii isaa waan barbaadaniif booda wantichi jalaa babbannaan Obbo Girmaa deemanii alaa fuudhan. Siyyuu Masfintu dhufee kootu deebiitu. Girmaa Waaqee. Kootu deebiitu hoogganinaan jedhanii. Akkasitti hojjechaa turan. Wanta instituushinii biyya bakka bu'uu danda'an uummata bal'aa bakka bu'uu danda'an barbadeessuu yookaan immoo galii isaanii fida taanaan akka isaanii ta'utti caasessuu hojii isaanii ta'e. Kanaafuu adeemsuma kaayyoo isaanii galmaan gaachuu keessa kan turedha jechuudha. Mee asirratti wanti dabaltu jira? Keessattuu isa raayyaa ittisaa biyya irratti wanti tokko jechuun barbaada. Bara 1983 yeroo diganii isaan hin fakkaatu waraanni sun jechaadha. Tokkoffaa
karaa mooderna ta'een kan ijaarame 1927dha amma 1983 ture jechaadha. Kaayyoon raayyaa ittisa biyyaa yeroo san kan yaadu birmadummaa biyyatti eeguu, dangaa eeguu, dangaaf muuduu ture. Isaan dhufanis maal jechaa turan yoo Obbo Mallas maal jechaa ture bishaan isa galatu kan dhugu maalii akkas jechaa turan jechaadha. Birmadummaa fi dangaaf ilaalchi isaanii maal akka ta'e baay'ee kan ibsudha jechaadha. Kanaafuu isaan hin fakkaatu waraanni sun kaayyoo qabaa sablammuu irratti kan ijaaramedha ammoo Oromoodhee Tigreedhee maali akkasitti sabummaadhaan hin turre. Yoo duba deebinee ilaalle isa dargi kan jennu jeneraalonni isaanii maal keessaa turan akkam turan yeroo jennu biyya alaas deemanitti yeroo baratan asittis yoo guddatanii danda'ee isaatiiniti malee abaluu jedhameti miti kan ture. Kanaaf isaan hin fakkaatu. Amma 27 kana keessatti yoo ilaalle baay'een isaanii keessattuu hoogganaa kan turanii yaa'u saba tokko keessatti kan ba'an akka ta'e ministeerri muummees yaa'u paarlaamaa irratti dhiyeessanii turan. Kanaafuu waliin fakkaatan kaayyoodhaanis tokko hin turre garuu tureet immoo amma raayyaa ittisa biyyaan kan uummataa ta'aa ture amma jechaadha. Keessattuu amma waggoota darban keessatti kanaaf akkas gochaa turan. Kan biraan murni shororkeessaa TPLF kuni walqixxummaa akkamitti ilaala? Walqixxummaa akkamitti ilaala yoo jennu hirmaannaa siyaasaa kan baay'ina uummataa irratti hundaa irratti amanaa. Fakkeenyaaf amma Adwaayin yeroo turetti addoota arfantu turan jechuudha. Akkuma beekamanii isaan baay'ina uummataa bakka bu'an kophaa isaaniitti jechuudha ni beekama. Garuu koree hojii raawwachiiftuu keessatti, koree giddu galeessaa keessatti walumaa qixa bakka bu'amaa ture. Dimokiraasiin akkasii hin jiru. Kana qofa osoo hin taane isaan kan biyya bulchan gareen kun ammoo gargaaraadha jedhamanii naannolee gargar baanii kan turan waan ta'eef walqixxummaa akkaataa kamiin ilaalaa turanii? Akkuma kaasaa turre gareen kun sagantummaa isaanii ka'umsummaa isaanii adeemsa walqixxummaadhaaf faallaadha. Walqixxummaan jiraannaan biyya kana bifa saniin bulchuun hin danda'amu. Kanaafuu walqixxummaa dimokiraasii waan jedhuun osoo hin taane sadarkaa sirna mootummaa jedhamullee odoon ijaarin biyya kana adeeman. Sirni mootummaa adeemsa mataasaa qaba. Jechuun sirni mootummaa waan jennu dimokiraasiis haa ta'u, abbaa hirreellee haa ta'u, mootummaa gonfoollee haa ta'u, sirni mootummaa waan jedhamu adeemsa mataasaa qaba. Istiraakcharii caaseffaa mataasaa qaba. Isaan garuu waan dimokiraasii walqixxummaa jedhu dhiyeessu sirna mootummaallee gadi buusanii sadarkaa namni dhuunfaa qofti akka mootummaatti waan murteessu. Inni kun saayinsii siyaasaa keessatti privatization of the state jedhama. Adeemsa mootummaa yookaan immoo biyyaa tokko namni dhuunfaa akka barbaadetti yeroo murteessu. Fakkeenyaaf sirna mootummaa keessatti namni dhuunfaa nama hidhu hin danda'amu. Addunyaa kanarratti mootummaa yookaan immoo biyyaan nama hidhu. Namni dhuunfaa garuu mana hidhaa mataa isaanii qabaatan ture. Wanta biyyi akka biyyaatti akka mootummaatti hojjetamuu qabu namni dhuunfaa isaanii waanuma wayyaanee ta'aniif hoggana wayyaanee olaanaa ta'aniif wanna mootummaa bakka bu'anii sadarkaa nama dhuunfaatti gaggeessaa turan. Kanaafuu ol kaasnee akka gootti ol kaasanii sadarkaa dimokiraasiidha moo dimokiraasii miti osoo hin jenne sadarkaa sirna mootummaa biyya bulchuutirraa gadi bu'anii akka garee gaangister jedhamu waan akkasiitiin fi nama dhuunfaa waan barbaade murteessuu irra turan waan ta'eef akkas ol kaasnee sadarkaa walqixxummaa jira hin jiru waan jedhamu miti. Kanaaf maal godhan mootummaa akka fakkaatuuf garuu caasaan diriirsanii namoonni 3-4 ta'an TPLF Politii Biiroo keessatti murteessuu dhufu. San booda ol kaasanii warra TPLF garee isaanii itti aanutti ibsu warri kaan deebi'ee fudhachuudha jechuudha. Kanaaf bifa toluun sooshaalizimii barbaadanii dimokiraatik seentiraalizim waan jedhu fuudhanii dhufu. Inni maaliif isaan fayyada? Akkamitti isaan fayyada? Dimokiraatik seentiraalizimiin namni kamiyyuu addaraasha keessa taa'ee waliin murteessee bahee waan saniin dubbatu. Hundumtuu waan murtaa'e haasa'a. Isaan murteessanii dhufu walitti qabanii kana murteessinee kana fudhaa jedhuuni aaya kanatti abaluuta kanatti mormee kana kanatti mormee jechuun hin danda'amu gadi ba'amee haasa'uu hin danda'amu. Haasofnaa naamusa dimokiraatik seentiraalizimii sanii hin adabamta. Kanaafiyyuu bifa saniin goolaa turanii jechuudha. Warra kaan immoo akkuma atetti divide and rule systemidha. Somaaleen nama Oromoodhaa gadi
Affaar Amaaraa gadi waan akkasiiti sinsuuta dhuftu waan akkasii jedhani kaan humnaan kaan itti fakkeessuudhaan divide and rule system qoqqooddaa jijjiiraan akka uumamu fayyadamuudhaan biyya kana keessatti sirna mootummaa gaafa doon diriirsin sirna walqixxummaa waan jedhamuudhaaf baay'ee fireemworkii mootummaa jiraachuu waan ta'eef fireemworkii mootummaa doon qabaatin fakkeessuudhaan garuu uummata goolaa turanii jechuudha. Kanaafuu ani akka kootitti waa'ee walqixxummaa haasa'uun dura sirna mootummaa waan jedhamu gadi diriirsameetu diktaatarsiise gaafanne. Sirni mootummaa abbaa irree mootummaadha baay'ee. Isaan garuu sirna mootummaa abbaa irree irraa gadi buusanii sadarkaa nama dhuunfaatti waan barbaadan gochaa turan jechuudha. Hubeme wanti dabalatee isaan sirriitti ibsaniiru garuu waan kan hunduu kan dhufe kanaaf natti fakkaata. Walqixa haa taanu yeroo jedhamu ta'anii jiraachuu hin danda'ani. Isaaniif mo'amuudha walqixaa ta'uu jechuun hawaasa irratti isa walgahii hawaasa irratti tokko ta'aniit isa garee afur turanii tokko ta'uuf isa badhaadhinni kan jedhamu yeroo ijaaramu isaan karaa kanaan deemuu hin feene jechaadha. Tokko ta'aniit walqixaa ta'anii deemuu hin danda'anim baajetiidhaan yoo ilaalle sirni mootummaa keessattis akkas ta'uu deemuu hin barbaanne. Kanaafuu amma biyya keenyaa irratti kana hundaa dhufaa kan jiru nageenyaa kan dhabne tokko haa taanu waan jedhameef isaan aangoo mootummaa to'ataniit gochaa kan turan immoo duba deebinee ilaalle Tigraay keessatti maal hojjetamaa ture amma lafti xiyyaaraa kan jedhamu gara jaamuu akkas jira. Oromiyaa keessatti maaltu jira, Amaaraa keessatti maaltu jira yoo inni baay'ee ajaa'ibsiisaadha. Kanaafuu tokko ta'anii deemuu jechuun isaaniif mo'amuudha. Kanaafi kan baannaa sammuu isaanii keessa hin jiru. Kanaafi wanni kan hunduutu kan dhufe jedheeyyaadha. Baay'ee gaariidha. Akkuma beekamu gareen saamtota TPLF kuni ergama diinota Itoophiyaa akka ta'e ni beekama. Biyya keessatti ammoo warra isaaf ergamu qopheeffata. Warra isaaf qopheeffate keessaa tokko shanidha. Isaan biraallee iddoowwan adda addaatti ergamtoota isaan qopheeffata. Hin leenjisaa, hin hidhachiisaa, maallaqaan ni gargaara. Achi namoo biyya akka diiganiif iddoowwan adda addaatti erga jechuudha. Keessayyuu shaniini baruma baraan akkamitti uummata bal'aa beezii bal'aa osoo qabu akkamitti ergamaa ta'uu filatee inni kun akkamitti ilaalama wanta jedhuuf ni obbo Shimallis. Akkuma kaafne waan namni kamuu proof godhee arge gareen kun garee bilisummaa uummata Tigraayifis socho'uu akka hin taane garee dimokiraasiidhaan wal faalleessu akka ta'e garee ijaarsa biyyaa wajjin wal hin taane akka ta'e haasofne xumurre kana namni baay'een sadarkaa tiyooriitti miti sadarkaa yaadarimeetti miti yaa hin jiru. Jarri kun biyya kana bulchanii proof godhanii argee namni waan kanaan argine yeroo kana hin jiru jechuudha. Hundi keenya ijoollee yeroo dhiyoo waggaa sadeen kana keessa dhalatanii dhala hundi keenya hin beekne. Gareen kun egaa kana ta'e akkuma dura siin jedhe waan isaan itti fayyadaman biyyoota alaa keessaa biyyoota ollaas ta'e biyyoota fagoo Itoophiyaa irraa dantaa addaa qaban. Isaan kun Itoophiyaa waan jaalataniif waan jibbaniif osoo hin taane dantaa mataa isaanii qabu. Hundumtuu ifatti baasanii lafa kaa'u dokumentii isaanii irratti isaan lafa kaa'u. Itoophiyaan biyya akkamii yoo taate dantaan keenya naannoo isaaniitti eegaman jedhanii warra lafa kaa'an jiru. Itoophiyaan jabduu yoo taate dantaan keenya hin eegaman jedhanii warra ta'an jiru. Itoophiyaan dadhabduu yoo taate dantaan keenya eegaman warra jedhan jiru. Itoophiyaan bittinnoofte dantaan keenya eegaman jedhanii warra karoora qaban jiru. Kanaafuu isaan warra lamaan booda haasa'e wajjiniin hidhata uumuu jechuudha. Warra Itoophiyaa dadhabduu yookaan Itoophiyaa bittinneessuun dantaan isaanii eegamuu wajjin wal ta'u. Maaliif Itoophiyaa jabduun wayyaanidhaaf isin ta'u waan ta'eef. Haaluma wal fakkaatuun biyya keessaas garee akkamii barbaadu? Garee miiraan socho'u. Miiraan siyaasni waanuma guyyaa tokko gadi baatee waan barbaadde hojjettu fakkaata. Baay'ee asirratti siiriyeesii namni hubachuu hin qabu. Keessattuu dargaggoon Oromoo hubachuu hin qabu. Siyaasni miiraa miti. Siyaasni herreega saayinsiidha. Saayinsii herreegaati. Siyaasni kaleessa xinxaltee har'a madaaltee waan boru tilmaamtu. Akkasumaan waan miirri keenya tuttuqameef wanna hojjennu miti. Kanaafuu wannoonni kun sadeen sirriitti walitti hidhamee xinxalamee deemuu qaba. Lamaffaa siyaasa kan hojjennu maaliif kaayyoon isaa mul'anni isaa sirriitti adda beekamuu qaba. Siyaasni keenya dimokiraasiidhaaf deemaa ta'e dhaabbilee dimokiraasii ijaaruudhaaf adeeman socho'an wajjin deemuu kan dandeenye. Biyya ijaarraa ta'e dhaabbilee biyya ijaaran wajjin deemuuf danda'e.
diinagdee rakkoo diinagdee gaaffii diinagdee qabnoo ta'e san deebisuu kan danda'u. Malee giribaansii nuyi haasofnu fakkeenya mootummaa irratti giribaansii qabnoo ta'e mootummaa isaanii irratti giribaansii warra qaban hunda wajjin sochoonaa miti. Kanaaf TPLF'n dimokiraasiidhaan wal faalleessaa biyya ijaaruudhaan wal faalleessaa diinagdee walqixxummaa irratti hundaa'ee diriirsuudhaan wal faalleessa. Kanaaf waan inni godhu maali? Warra kan sirriitti hin xinxaalle miiraan socho'an walitti guuraa warra ofumaa facaasee jibba. Siyaasni baay'ee jibbaan hin furamu. Diina kee jibbuudhaan furtu oduu diina ta'e jibbuudhaan osoo hin taane akka dura jedhe herreega siyaasatiin furta. Kanaafuu warra jibba qaban jibba ijaaruudhaan. Sadaffaa garuma akkasaati ijaara. Garuma akkasaa uummata maqaa uummataatiin maqaa sabaatiin maqaa biyyaatiin maqaa garaagaraatiin garuu karaa baataa hidhachuu warra barbaadan. Rakkoo diinagdee keessaa fedhii uummataa gurguranii bahu warra barbaadan. Warra hoogganaa ta'uu barbaadan akkasumas lafaa kaa'anii garuma akkasaa ijaara jechuudha. Kanaafuu asiis sochiin inni gaggeessaa jiru kana isa kana keessaa xiyyeeffannoon isaa guddaan yeroo hunda Oromiyaa irratti garee garaagaraa Oromiyaa keessatti ijaaruudhaan bifa garaagaraatiin maali Oromoon akka jedhutti lama salphachuun salphina caalu jechuun namni tokko bakka tokkotti yoo lorama yeroo sadii waraanna. Tooftaan siyaasaa namni tokko maal siin jedhaa tooftaan siyaasaati kun taaktikaaliidha. Taaktikaliin miira irraa dhufu hin jiru. Okay, siyaasa keessatti namni tarsiimoodhaan socho'a. Sagantaa isaa socho'a. Tarsiimoo keessatti immoo yeroo tokko taaktikaal waan jedhamu yookaan immoo yeroodhaaf waan adda addaa furuudhaaf itti deema. Taaktikaaliin mataa isaa herreeganii kan deemu. Dhaabbata against system you went wanta ati barbaaddu tootaalii faallessu wajjin hiriiruun hin danda'amu jechuudha. Kanaafuu akkuma walii galaatiitti waa'ee namoota dhuunfaa ta'e akka gareetitti TPLF wajjin socho'uu barbaadan TPLF'n hoggaa hojjete itti gammadan Oromiyaa keessa jiran waa lamarratti sirriitti yaaduu qaban jedhee yaadaan. Tokkoffaa TPLF wajjin nuti dhiiga guddaa walirraa qabna. Isaan harka isaanii dhiiga baay'ee Oromooti jira. Hundi keenya amma akkuma ishee taasisuuf saaturee isheen nama dhiira hoggaa meeqa nama rakkate. Hundi keenya mataa koo waan namni Oromoo ta'ee Oromoota bara TPLF hin jiraanne yookaan immoo eega TPLF maqalee seenee dhalatan hoo ta'een ala namni TPLF hin hubamne Oromoo keessa Oromiyaa keessa hin jiru. Hoo xiqqaate xinsammuunsaa namni ittiin hin hubamne hin jiru. Baay'een isaa garuu miliyoonni Oromoo garafamaniiru. Mana hidhaatti daraaramaniiru. Obbolaatti dhabneeru hundi keenya namni obbolaa tokko yookaan immoo maatii keessa nama tokkotti dhabee hin jiru. Kanaafuu namni har'a TPLF wajjin haasa'u waan kanarratti maal haasofne TPLF wajjin. Siyaasa yoo ta'e herreegannee miti taaktikaali yoo ta'e kaleessa wanna isaan nu godhan kana dhiifama gaafatammoo irratti maal goone herreega buusne maal qaba. Atileestoo xiqqaate kana yaaduu qaba. Lammaffaa kaayyoodhaaf jennaan taaktikaalii namni kaayyoo keetiin wal faallessu wajjin deemuu hin danda'amu. Kanaaf Oromoon biyya kana keessatti gaaffiin Oromoo ifa. Gaaffii walqixxummaati gaaffiin Oromoo. Gaaffii ofiin of bulchuuti gaaffiin Oromoo. Qabeenya isaati irratti maalirratti biyya isaaf taatu ijaaru. TPLF kana wal faallessa. Kanaafuu kana wajjin deemuun akkamii barbaade kan jedhu gaaffiin kana lamaan namni of gaafachuu akka qabudha. Akka kootitti garuu namni kana of gaafate TPLF wajjin hiriiree yaadu. Garuu namni miira waanuma wal jibba. Persoonaal bifa ta'een personaalii nama tokko waan jibbiteef faallaa isaa dhaabbachuun herreega otoo herreegatiin wacuudhaan kan deemu hiriirsifachuu danda'u. Kanaaf sirriitti Oromoon madaaluu qaba yaada. Sirriitti ilaaluu qaba. TPLF sirriitti hubachuu qaba. Maal fooyyessoo xiqqaate. Hoo xiqqaate Oromoo wajjin haasa'uu baate wayyaaniin waggoota sadiin kana keessatti amala qabu. Amala waggaa 40 qabu. Kana keessaa maal fooyyesse? Wanni fooyyessoo jiraate haaloo cimsee dabalate. Kana dura nama siyaasa irratti isa rakkisan siyaasa irratti na rakkisuu danda'an nama jabaadha uummata nama obbolaas godhe ajjeesa jedha ture. Amma garuu maatii jaratti dhiyaatan hunda goolaa jira. Amma koochi ta'anii dasee geenyarraa eessa geenyarraa yookaan immoo maqaleedhaa dhufaa jirra. Abaloo Finfinneetti in argatta. Qaama kana deeggaraa dhufta jechuudha. Kanaafuu wanna fooyyessi qaama hin qabne qaama kana booda dhiiga waliin qabu. Qaama sagantaansaa dantaa uummata bal'aatiin wal faallessu. Wajjiniin hiriiruun. Inni dhumarratti ani jedhu maaliif TPLF hirkachuun barbaachise uummanni Oromoo. Gareen Oromoo, aktiivistiin Oromoo, beekaan Oromoo akka Oromootitti mobilaayiz godhee
dirqama mootummaa deeggaruun barbaachisaa miti. Dirqama Oromoon hundi mootummaa deeggara kan jedhu hin qabu. Mootummaan amma jiru uummata Oromootiif waan barbaachisu hunda geechise kan jedhu hin qabu. Aan mootummaa wajjin jiru dhaabbatee mootummaa wajjin han mootummaa mormuu barbaadu dhaabbatee abbaa barbaade bifa dimokiraasiitiin bifa qindaa'een hiriirsee sabaaf sablammii of jala hiriirsee filannoo alternative poolisii filannoo qabu Oromoodhaaf ijaarumaaf dadhabe. Maaliif TPLF murni xiqqaan addunyaa irratti dhageettii godhatee Oromoon mana bal'atu isaan jala deemee waan isaan dubbatan laayif waan isaan hojjetan deeggara akka isaan deeggaraman gochuutu irra jiraata jedheen eega kanaafuu kana of gaafachuun baay'ee barbaachisaadha jedheen yaada kanaafuu gaafanne taanaan namni achi dhaqe uummanni Oromoo kana sirriitti gaafachuutu irraa eegama jechuudha. Baay'ee gaariidha. Gareewwan shororkeessitoota kanneen lamaan irratti tarkaanfii fudhachuudhaaf mootummaan wantoota adda addaa yaalaa jira. Tokko keessaa labsii yeroo muddamaati. Labsii yeroo muddamaa kuni bifa adda ta'een tarii tarkaanfii addaatiin gareewwan kanneen sirrii galchuuf yaadamee jedhee yaada. Mee labsiin yeroo hatattamaa kuni wanta kana sirreessee biyya nagaa hundaaf taasisu tolchuudhaaf hammam tokko gargaara obbo Busheet. Dursee kaasaan irratti waan xiqqoo dabaluun barbaada. Gadi fageenyaan isaan kaasaniiru garuu gabaabummaan waan sadii kaasuu waan barbaade. Tokkoffaa wayyaaniif uummata Oromoo akkamitti gara waggaa 30tti akkamitti akka ture ni beekna jechaadha. Qabeenyi uummata Oromoo akkamitti saamamaa akka ture mana hidhaatti harki 90 kan ta'u hidhama kan ture Oromoodha. Kan ajjeefama mana hidhaa keessatti illee hiriyoonni keenya kan ajjeefaman jiru jechaadha. Akka Injiinar Tasfaa'uun Camadaa kan beekaman jechaadha. Fannisanitti kan ajjeesan. Waan kana hunduutu jira. Isa lamaffaan rakkoon siyaasaa jiraachuu danda'a. Akka jirus nan beekaa jechaadha. Injiru jechuu hin dandeenyu. Karaarraa jirra jedhu miti dimokiraasiin yeroo tokko ittiin dhufu Ameerikaa keessattuu dimokiraasiin hin jiru. Rakkoon jiraachuu danda'a. Garuu jijjiiramni kun kan dhufee meeshaa qabataniitti bosona galaniiti miti. Qeerroon harka duwwaatiin qabsoo kana kan fide yoo duwwaa deebinee walaallee jechaadha. Kanaafuu tokkoffaa karaa saniin deemuun akkamitti akka ilaalan hin beeku. Lammaffaan akkamitti wayyaanee wajjin hojjechuu maal jechuudha. Ajaa'ibaa natti ta'a. Seenaa qabna kan ture miti kan waggaa 130 haasofnaa miti akkas godhee Minilik akkas godhee hin jedhama miti. Weel inni qoratamuu danda'a. Akkas yoo jedhamee amma waggaa amma xiqqoo kana keessatti waggaa 3 keessatti kan godhame akkamitti irraanfanneet wajjin hojjechaa jechaadha. Hoogganaa isaanii Jaalmaroo kan jedhamu maal jechaa ture BBC irratti yeroo tokko dhiiga waan qabnuuf isaan akka jedhanitti sheexana wajjin hojjechuun wayyaanee waliin hojjechuu jechaa ture. Maal argataniiti amma kan hojjetan. Duri OPDO fi wayyaanee walitti hojjetu jedhanitti walli isaan tokko biddeen Oromoo osoo gutee jiru maal barbaaddaa sentee mana waddi gabree jedhanii sirbanii turan. Amma maal barbaadaniiti achi kan deeman. Qabsoo ta'e uummata Oromoo qabanii qabsoo danda'u. Gaafii qabaannaan gaafii haqaa gaafii dhugaa qabaannaan homaa rakkoo tokko illee hin jiru jechaadha. Dhugaa yoo ta'e uummanni guyyaa tokko diduu danda'amu. Karaa dimokiraasiin karaa harka duwwaatiin ta'e qeerroon jijjiirama kan akka fide ta'uu danda'ayyuu meeshaa qabanii galanii turan immoo wayyaanee wajjin hojjennaa jedhan. Asirratti haqaa tokkollee hin arganne ijoolleen isaa du'aniiru kan biyya beeraa kan ajjeefameera maal argameeti tokko ta'anti kan hojjetan jechaadha. Maaltu karaa biraatiin immoo shanessaa ta'u maalessaa ta'u maallee kan biraa dhaabaa tokko dhufuu danda'a. Dhimmi kun dhimma wayyaanee fi shanessaa ta'u waraanaa bilisummaa Oromoo maalessaa jedhamu kan isaaniiti malee kan uummataa fi kan uummata miti. Bakkee bu'aa uummata ta'uu hin danda'an. Mirga isaati nama 10 qabaachuu danda'a nama 10,000 qabaachuu danda'a isa shanee kan jedhamu jechaadha. Miliyoona 50 Oromoo bakka bu'aa ta'a jechuu miti. Namni walitti fudeeti akka shanee wanno qabsaa uummata gochuu barbaada deeggartoota qabaachuu danda'a. Garuu isaan lamaan sirriitti ilaalamuu qaba kan jedhamudha. Isa labsii yeroo ariifachiisaa kan jedhamu baay'ee barbaachisaadha jechaadha. Indoom ture kan jedhamullee jira. Kaleessaa bakkee bu'oota uummatootaa keessatti ka'eeti gaaffiin isaa kan ture amma ammatti maaf turtanii dasee irratti waan ilaalamee jira. Maqalee irratti kan amma as gahanti turuun qabuyyuu asumatti walumaan osoo jirru walumaan osoo nyaannu wal jaalannaa osoo hin jennu waa akkasii waan dhufee fi
labsiin tureeraa kan jedhamu jira. Poolisii fi kan dhisneeti kan teenyuuti tokko ta'anis uummanni ofiisaatiif jechaadha. Isaan akka jedhanitti abiyyi barbaannaa jechaa jiru miti yookiin immoo dammaqa barbaannaa yookiin immoo abalu barbaannaa jedhu. Bakkuma galanitti garuu ajjeesaa kan jiran hiyyeessaadha. Dargaggoota ajjeesaa jiru. Kanaafuu abiyyi xiyyaara tokkoon hin deemachaadha. Boruu ganamaa yoo ta'e illee waa'ee abiyyi yoo ta'e kanaafuu labsii kanas piroopaagandaadhaan osoo duba burjaaji'eeti wanna osoo hin jedhin sirriitti wanna jedheet ilaaluu qaba jechaadha. Baay'ee gaariidhaan obbo Shimallis asirratti keessayyuu tarkaanfii addaa fudhatanii gareewwan shororkeessaa kanneen barbadeessuudhaa fi hammam tokko gargaara labsii yeroo muddamaa kan jedhu kanaan haa xumurru. Waa lama qofan jedha asirratti. Inni tokko mootummaa jechuun duras akkan jedhe mootummaan gosa fedhe haa ta'u mootummaa jechuun inni jalqabaa lammiilee eeguudha. Lammiilee rakkoo keessaa fi alaarraa eeguudha. Orders, law and order waan jennu kana yookaan immoo sirna diriirsuudha. Uummanni akka waliin jiraatan gochuudha. Kanaafuu nageenyi biyya tokkoo gaaboree mootummaan aangoo falaasama mootummaa jedhuun isaa kenname irratti hundaa'uudhaan bifa garaagaraatiin waan kana to'achuu qaba jechuudha. Kanaafuu labsiin amma ba'es waan san sirreessuudhaaf itti fayyadamuu qaba. Kana gochuuf garuu akka koottani xiyyeeffannoo qabaachuu qaba jedhee yaadu haaluma amma waraana amma jiru kanaayyuu illee waa'ee waraanaa nama xinxaaluu miti haa ta'u malee gara saayinsii siyaasatti amma nagalutti rakkoon chain of commanding hin ture bakka garaagaraatti. Namni hidhate bifa garaagaraan jira, milishaa jira, dargaggoonni bifa jira waan garaagaraa. Inni bifa tokko bifa qindaa'een hiriiramee hoggansi qindaa'ee kennamuun naamus inni sun order ta'ee haalaan maneej godhamuu dhabuun rakkoo amma qunnamaa jiru kana keessaa isa tokko dheeyyaadha. Maaliif namni hidhate baay'ee jira, humna waraanaa gurguddaa jira, meeshaa gurguddaa jira. Waan amma dhufaa jiru kun kana keessatti nu qunname chain of commanding sirriitti ilaalamuu waan qabu natti fakkaate. Kanaafuu amma labsiin muddamaa kun tokko kana fura dheeyyaadha. Maaliif aan hoogganamu commander in chief dhaan waan muummicha ministeeraa fi tama jirshuu midhaan waan jedhu chain of command isaa strict ta'a, centralized ta'a jechuudha. Inni kun naamusa loltummaa eeggatee siviiliyaanii rakkoo tokko keessa odoon geessin bifa qindaa'een hojiirra oole rakkoo amma jennu kana furaa jechuudha. Waan siyaasa haasofnu kun sanboota dhufuu qaba jechuudha. Amma garuu waraanni kun xumuramuu qaba. Uummanni siviiliyaanii rakkachuu qabu. Inni kun centralized bifa ta'een goolabamee rakkoo siyaasa sanbooda nama siyaasa uummata haasa wajjin diiteelii haasa'amaa jechuudha. Bifa saniin hojiirra oole waan gaarii ta'ee yaada. Hayyuu siyaasaa obbo Shimallis Haayiluu fi akkasumas kitaabota gara 7 kan barreessan akkasumas gaazexeessaa beekamaa Wubshee Taayyee haala yeroo irratti yaada keessan waan nu kennitaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha. Hayyee daawwattoota keenya nutis mariin guyyaa har'aa haala yeroo irratti qopheeffanne kanuma hanga ammaa ture mariisaa kan isin wajjin ture an Haayiluu Miidhagsaati. Marii biraatiin hanga wal agarrutti turtii gaarii.